Walaloo imala kaayyoo. Jiraachuun lubbuutu siyaam wayrabiin simmuutiin wadabaan fuula namaa wadabaan harka namaa. Jabaadhu jabaatan jabaatahu jabaadhu jabaatan jabaatahu yoo obsa qabaata yoo hunda liqimsan galma yaadan ga'u jabaadhu hojjedhu xiiqiin galma ga'i ejjennoo tolfadhu nama kaayyoo ta'i nama sammuun guddaa ta'i kan kaayyoon fagaatu dhiira jechaaf gochi isaa hundi wal fakkaatu jabaadhu hojjedhu firii ishee dhandhame humna ijoollummaa qabdu jettee namaaf bakka laatiin hin dhagayin oduu waa'ee kee haasa'aa yoo oolaa bulanuu dhiirri jecha malee gochattiin amanu jettee namaa fuutee kaayyoof akeeka kee tasumaan jijjiirin haala yeroo ilaaltee imala keetirraa miila kee micciirin boru milkaa'u fanan irra garbooma gaafa jijjiiramaa alagaanuu dhufee siin firooma boru ittiin jiraachuuf namni kan midhaan facaasee haramu guyyaa tokkos ta'u eenyu jireenya jaallata namni du'a hawwee jireenya hin farramu waan si qunname hunda obsaan keessummeessi gaddaa fi gadadoo jireenya gammachuu yoo si qunnames garilachuu akka har'a ceetee boru geessuuf jireenya gammachuu maqaan kee haa guddatu akka jaalmarroo kumsaa dhiirri jechaan miti gochaa waa mul'isa gaafa ati taatee argamte abbaa xiiqeef kaayyoo alagaanuu dhufee siin firooma si godhata ilma harmeef aayyoo wali dursi lagachaa ture gaafa ati hiyyeessaa yeroo ati beekti gaafa jijjiiramaa yaa'ee lafa guutee hunduu fira keeti. Gaafa kuftee miidhamtu gadadoo keessatti yoo tattaaffii hin qabne mo'achuun eessatti osoo humna qabdu yoo dhiyeessite bahaa yoo ariites qabaa teessee wayyoon jedhin lakki cubbuu qabaa osoo humna qabduu boquu kee cabsite hidhii kan kee xuuxxe maaliif jetta wayyoo humna keetiin booni abdadhu waaqayyoo qaamni keetuu uffata barbaada yoo uffannaa daare dhiirris galma gaaxiiqiidha yoo aare maaliif akkas taate maaliif yaada meedhatta maaliif of dagatta nama kaayyoo malee nama wayyoo taanan firruu si lagata ta'us abdii murtee hin laadhatin harka qaroon ijoollummaa fuuldura darbee dudduubayyuu arga yoo kaayyoo qabaatte ati kufteen cabdu yoo kuftellee ka'i cabaa kee hidhadhu jabaa namaa ta'i gaafii yeroo sanaaf ati deebii ta'i nama taatee dhalattee eenyummaa kee maaf wallaalta mul'ata kee borii arramaaf awwaalta qabsoo keetiin geeddari guyyaa gaddaaf boo'ichaa kaayyoo keerratti cichi arguuf guyyaa moo'ichaa. Akkas jettee sammuu kee dhiphisin jireenya koo guutuu maaltu na rakkisee ba'aatee qaaf guddaa maaltu na baachise jettee dhibee qoricha hin qabne jettee hin jiraatin aadaa jabaa namaa ta'e obboleessoo qad godhiif irraa cufi galmee yaadaa yoo reebamtes yoo jibbamtes yoo nyaaramtes maafan reebame maafan nyaarame jettee hin jiraatin gaabbaa jireenyi qabsoodha obboleessoo abbaa humnaati bakka ati hin jaallatin si dhaabaa haala yeroo laaltee maafan akkas ta'e jettee qalbii kee cabsitee sammuu kee dhiphisin rakkoo boru darbuuf imala keetirraa miila kee buqqisin gammoojjis jiraadhu yoo barbaaddes baddaa gammoojjis jiraadhu yoo barbaaddes baddaa sooressallee ta'e quufaa namaan addaa gurraachallee ta'e diimas burree adii hundaafuu gaafedha obboleessoo jireenyi samii gadii yeroof daalachooftee yoo fakkaattes daaraa yoo feete gammaddee yoo jiraattes aaraa hunduu si wallaalee yoo fakkaattes haaraa yeroodha fuuqqattee yoo fakkaattes soofaa hunduu si wallaalee yoo jiraattes qofaa jaallattee miti obboleessoo qabsoo jireenyaatu biyyarraa si oofa jaallattee miti obboleessoo qabsoo jireenyaatu biyyarraa si oofa. Maddi walaloo weellisaa fi walaleessaa Aartii Saadam Ibraahim galatoomaa horaa bulaa deebana. Walaloo imala kaayyoo. Jiraachuun lubbuutu siyaam wayrabiin simmuutiin wadabaan fuula namaa wadabaan harka namaa jiraachuun lubbuutu. Jabaadhu jabaatan jabaatahu jabaadhu jabaatan jabaatahu yoo obsa qabaata yoo hunda liqimsan galma yaadan ga'u
jabaadhu hojjedhu xiiqiin galma ga'i ejjennoo tolfadhu nama kaayyoo ta'i nama sammuun guddaa ta'i kan kaayyoon fagaatu dhiira jechaaf gochi isaa hundi wal fakkaatu jabaadhu hojjedhu firii ishee dhandhame humna ijoollummaa qabdu jettee namaaf bakka laatiin hin dhagayin oduu waa'ee kee haasa'aa yoo oolaa bulanuu dhiirri jecha malee gochattiin amanu jettee namaa fuutee kaayyoof akeeka kee tasumaan jijjiirin haala yeroo ilaaltee imala keetirraa miila kee micciirin boru milkaa'u fanan irra garbooma gaafa jijjiiramaa alagaanuu dhufee siin firooma boru ittiin jiraachuuf namni kan midhaan facaasee haramu guyyaa tokkos ta'u eenyu jireenya jaallata namni du'a hawwee jireenya hin farramu waan si qunname hundoobsaan keessummeessi gaddaa fi gadadoo jireenya gammachuu yoo si qunnames garilachuu akka harra ceetee boru geessuuf jireenya gammachuu maqaan kee haa guddatu akka jaalmarroo kumsaa dhiirri jechaan miti gochaa waa mul'isa gaafa ati taatee argamte abbaa xiiqeef kaayyoo alagaanuu dhufee siin firooma si godhata ilma harmeef aayyoo wali dursi lagachaa ture gaafa ati hiyyeessaa yeroo ati beekti gaafa jijjiiramaa yaa'ee lafa guutee hunduu fira keeti gaafa kuftee miidhamtu gadadoo keessatti yoo tattaaffii hin qabne mo'achuun eessatti osoo humna qabdu yoo dhiyeessite bahaa yoo ariites qabaa teessee wayyoon jedhin lakki cubbuu qabaa osoo humna qabduu boquu kee cabsite hidhii kan kee xuuxxe maaliif jetta wayyoo humna keetiin booni abdadhu waaqayyoo qaamni keetu uffata barbaada yoo uffannaa daare dhiirris galma gaaxiiqiidha yoo aare maaliif akkas taate maaliif yaada meedhatta maaliif of dagatta nama kaayyoo malee nama wayyoo taanan firruu si lagata ta'us abdii murtee hin laadhatin harka qaroon ijoollummaa fuuldura darbee dudduubayyuu arga yoo kaayyoo qabaatte ati kufteen cabdu yoo kuftellee ka'i cabaa kee hidhadhu jabaa namaa ta'i gaafii yeroo sanaaf ati deebii ta'i nama taatee dhalattee eenyummaa kee maaf wallaalta mul'ata kee borii arramaaf awwaalta qabsoo keetiin geeddari guyyaa gaddaaf boo'ichaa kaayyoo keerratti cichi arguuf guyyaa moo'ichaa akkas jettee sammuu kee dhiphisin jireenya koo guutuu maaltu na rakkisee ba'aatee qaaf guddaa maaltu na baachise jettee dhibee qoricha hin qabne jettee hin jiraatin aadaa jabaa namaa ta'e obboleessoo qad godhiif irraa coofi galmee yaadaa yoo reebamtes yoo jibbamtes yoo nyaaramtes maafan reebame maafan nyaarame jettee hin jiraatin gaabbaa jireenyi qabsoodha obboleessoo abbaa humnaati bakka ati hin jaallatin si dhaabaa haala yeroo laaltee maafan akkas ta'e jettee qalbii kee cabsitee sammuu kee dhiphisin rakkoo boru darbuuf imala keetirraa miila kee buqqisin gammoojjis jiraadhu yoo barbaaddes baddaa gammoojjis jiraadhu yoo barbaaddes baddaa sooressallee ta'e quufaa namaan addaa gurraachallee ta'e diimas burree adii hundaafuu gaafedha obboleessoo jireenyi samii gadii yeroof daalachooftee yoo fakkaattes daaraa yoo feete gammaddee yoo jiraattes aaraa hunduu si wallaalee yoo fakkaattes haaraa yeroodha fuuqqattee yoo fakkaattes soofaa hunduu si wallaalee yoo jiraattes qofaa jaallattee miti obboleessoo qabsoo jireenyaatu biyyarraa si oofa jaallattee miti obboleessoo qabsoo jireenyaatu biyyarraa si oofa maddi walaloo weellisaa fi walaleessaa artii Saadam Ibrahim galatoomaa horaa bulaa deebana